Nama qaqqabameen sittima. Lukaas boqonnaa torba. Ilma dhiyeessaa tokko du'e tuddu awwaalaan hin ga'e Yesuus qaqqabe. Innaan namichi kun Yesuus Kiristoosii wajjin gaafa wal argu itti mate. Inni du'aan immoo itti himan. Akka jedhe Yesuus haadha mucichaatiif ho'ee jedhe. Dhaqee hin boo'in. Maaliif hin boossu? Haa mucaanoo jalaa du'e irraa gara biraa hin qabdu. Hin boo'in inni jedhe kun gaafa isheen ilaaltee yeehuun hin boo'in naan jedhu immoo. Yesuus mucaa kanaa dhufe, durbii mucaa dhufe, galagallaa Yesuus. Ergaa keedha. Imbo'in kan siin jedhu garagaltee kan itti argitu har'a tokko keessaa tokko Yesuus. Ilaalte imbo'in jedheetu ishee booddee tambisee gara saaxiniitti darbe gara reeffaatti. Dagee warra reeffa baatanii lafa kaa'e sadaffaa irratti aantee waxxaattanas. Dargaggeessi sun eessaa deebi'e beektu karaarra du'eera du'arraa hin deebine bara. Awwaalarraa deebi'e warri boolla qottu ganama kaafaa guurtee yaate silaa gaawa kan boolla nuu qottu hin dhabnu. Kan xaafii nuu qottu hin qabnu malee. Warri boolla qottu barii yaate boolla qottee waarrattee akaafaa bukkee teessi reeffa dhufotte. Wayin reeffa baattus akkasuma silaa sargii keenya hin qabnu malee reeffa baataa keenya hin dhabnu. Ergaa si qaba. Warra boolla qottus warra reeffa baattu gidduuttis Yesuus si qaqqabeera. Isaa hin qotinaa waan jedhan fakkaata. Isaa maal mana biratti gattan ilaakki karaatti gattan ilaakki utuu nuti iddoo awwaalaan hin ga'in namichi Yesuus jedhu reeffisa qaqqabateera. Ergaa si qaba. Isa ammas rakkis irratti Yesuus qaqqabateera. Nan jibbameerra maaliif na jibbanii yaada. Nan dhiibameerra maaliif na dhiibuudhaa yaada. Iddee isaanii nyaanne guyyaa isaanii dhalli. Caammaan keenya kuturiin keenya adda adda zarii keenya tokko malee. Maalumaafan jibbamee jennee naa yaanne waan milikitaan turkora. Yesuus akkas jedhe waraabessarraa of eegaan jenne harreerraa of eegaan jenne lachuun isaanii hojii qabu waan ta'eef namarraa of eegaa. Waraabessis utuu waraabessin jiraanne waan tortoraan biyya kana balleessa beekaa halkan guuraa bula. Innis hojii qaba silaa waaqayyoo bakakkaadhaa isa fixaa beeku. Hojii qaba halma taa'e. Maal amma kana silaa tabitti awwaallee finna jiran nama sawwaallee du'aa sawwaallee isa guuraa bula galgal. Kanaa waaqayyoo ittiin bu'u. Hindaa'uun isaa akka guyyaatti arga halkan jedhan hojiirra jira waan ta'eef. Garuu isa guyyaa sodaadhu waraabessa. Inni guyyaa maqaan isaa waraabessa qoshaashaan nyaatu siin malee sirraan adda baasa jira Yesuus. Waraabessi halkanii qoshaashaa fuumame inni guyyaa nama fayyaa fuumame.